obbolaa tokkichummaa rabbiitiif ol jaallatu ammallee ruhiin kiyyaa fidaa keessana taatu rabbiin sinaa galee jechuu yoom duubatti deebite milkaa'yaa oftii hedduu nu boonsite milkaa'yaa oftii hedduu nu boonsite kaayyoo galmaan gahuuf ammas imaluuni diini kaaddamuun shii ittuma fuufuuni hedduu nama raree haalli kenkee kuni galmaan si haa gahu rabbiin koo rahmaani suma haa milkeessu gaafa rakkoo sanii suma haa milkeessu gaafa rakkoo sanii. Intala warra arsii arsoomni qorsooma kan ishii argate kan isaa milkooma namni gaariin tuni maqaan ishii eenyuma mahbuubaa kaayyoo kinooreeniin hima isin haa milkeessu jedhagaa waluma isin haa milkeessu jedhagaa waluma komataan jiraatus komataan jiraatus kan si jaallu dhibba baga har'a geesse oktii mahbuuba baga har'a geesse oktii habuuba. Mee achin dabara kara yaada kan koo gurra qalbii kaayaa hundi lammiin kan koo rabbitti hirkachuun taasifatu irkoo kan fuudhu eenyunni ustaaz Jamaal Zakkoo baga har'a geesse yaa ustaaza kan koo har'aa fi borullee isin haa milkeessu jedha rabbiin kan koo har'aa fi borullee isin haa milkeessu jedha rabbiin kan koo munashida gaarii sagalee ummataa nashidaa isaatu qalbiisi hawwata mee wahin dhaammadhaa ilaamee ummataa sirrii jabeeffadhaa jabaa ofii abbaa jabeeffata sirrii jabeeffadhaa jabaa ofii abbaa jabeeffata nashidaa isaarraan gurra isin buusa raftammoon dhageessan ifna agarsiisa raftammoon dhageessan ifna agarsiisa. Allahu akbar Allahu akbar jirra Allahu akbar. Fuudhaa fi heerumni hinkan kitaatu nuti injiroo dunarraa kakka islaamaati injiroo dunarraa kakka islaamaati hiikaan islaamaa qofa hincaalee sadarkaatti qixxee takkan qabdu waltiin islaamaati qixxee takkan qabdu waltiin islaamaati inteenyatuun badaasa shukriin kan rabbiiti nama rabbiin fedheen malee narkoo hundi nama rabbiin fedheen malee narkoo hundi jiruuf jireenya har'atti geessanii guyyaan cidhaa gammachuuf bagatti geessanii hiree keessaan fuuldura haa tolchuu isinii gammachuu gandalachuuf argadhaa guutinii baay'ee miidhagdanii mabruuk jallesinii misirroo lamaan guyyaan cidhaa gammachuuf bagatti geessanii bultii taaltu diiniin jaarratanii sunnaa nabii rabbi tanfiidhaa yaaddanii deemsi keessan bareedaa karaan karaa milkiitu yaabbatanii hin bo'inaan itti fufaa akkanatti. Milkiidhaarraa boruus daandii nabiyyi keenyaati. Wallaa milkiidhaa kun karaaniin kan rabbiin fedhanii argate. Dhugaa milkooytaan dhiisinii galata rabbii galchaa gammada. Milkooytaan gammachuu karaan kun bar miidhagaa gammadaa sillachuu. Fuudhaa fi heerumni kan kitaatu nuti injiroo addunyaarraa kakka islaamaati. Injiroo addunyaarraa kakka islaamaati. Kan islaama qofa caalee sadarkaatti qixxee takkan qabdu waltiin islaamaati. Qixxee takkan qabdu waltiin islaamaati. Iteenyatuun badaasa shukriin kan rabbiiti. Nama rabbiin fedheen malee narkoo hundi. Nama rabbiin fedheen malee narkoo hundi. Gammachuun keessanii barnuufis gammachuu. Waliin isin oolchee waliin sin haa bulchu. Jannata rabbiillee waliin sin haa galchu. Jannata rabbiillee waliin sin haa galchu. Yaa obboleettii ta'oo dhagi hin didini. Mana tantee malee ta'uumaan laalini. Namfidii sin fidii jettee hin cinqini. Waan inni siif fide hin xiqqeeffatini. Shukrii rabbii galchi hin irraanfatini. Shukrii rabbii galchi hin irraanfatini. Yeroo inni jiruu fi deemullee hubadhu.
qabeenya isaatii sirriitti eeggadhu waan hunda keessattuu isa mari'adhu yeroonni si yaamuu yaamicha awwaadhu ajaja isaa guttee itti hojjannaani kananii har'aa boruu mi'aadha akkaanii suma haa milkeessuu rabbiin koo rahmeeni hajjiis nu zayyaraa janna walumaanii dubartii fi dhiira isiniif haa kennu wal keessa ilmaanii dubartii fi dhiira isiniif haa kennu wal keessa ilmaanii dhaaltota ambiyaa isin haa badhaasu warra muslimtoota boru deebuu baasu warra shakkiif shirkii bakka dhabamsiisu warra calanqisee diin rabbii qubsiistu ilmaan akkasiidha isin haa badhaasu ilmaan akkasiidha isin haa badhaasu arosticha keenya mee wahintiif dhaama suma yaadachiisuuf tokkoof lama hima gaafa asii galuu dhaammate ergama waan lama dhaammate as-salaatu wamaa malakat aymaanukum taniifuu jabeessuun lachuutu dirqama dubartiin amanaa irraaffatini amanaa rasuulaa lafatti hin darbini yoo ishiin dogongortee fuula hin guurini tuutatti dubbadhu gorfadhu seeraani dhiirri tanuma obsa qabdu daraan tahini dhiirri tanuma obsa qabdu dardaraan tahini sihin gadhabbata haalli jireenyaati mahabuubi jabeessi abbaa mana keeti habiibii kootu in yeroo sayaamtuuti siyaamus awwaadhu yaamicha isaati sihataa sifatu haadha manaa gaarii akka faatumaa rasuulaa Aishaa Abii Bakrii waliin isaan bareechi yaa rabbi yaa baarii waliin isaan bareechi yaa rabbi yaa baarii ustaazii fi mahabuubiin harka wal qabadha waan hunda keessattuu waliin mari'adha haasidaa fi hizjii irraa nuuf fagaadha kaawwa banaa jirtu hundaayuu cufadha jaalalaaf gammachuun waliin nuuf diradha asittin dhaabbadhu achin tarkaanfadha misirroota lammaffaa kinooniin dubbadha gurra qalbii kaayyoo meena dhaggeeffadha ibsaa fi hanaanii warri wal fuutanii sunnaa nabii rabbii hojii mul'iftanii baarakallaahu lakum waa bagetti geessanii waliin horaa bulaa nuuf tura wajjini maatii warra diinii itahaa waliinii ibsaa jabeeffadhu yaa hanaaniitiyya abshir jedhiin abbaa mana kiyya yoos inni siin jedhaa yaa habiibtiitiyya narraa si malee naan tahuu ani jiruuntiyya jedheesi si malee naan tahuu ani jiruuntiyya siin jedha hanaanii abbaa mana keetii ati hoo hanaanii maal jawaabni keetii ite huudha qabaa bar jawaabni keetii si jibbaa hin qabuu eege jaalalaati sirraa fagaachuun hoo si lakkamittaati baga wal argettan ibsaa fi hanaanii ilmaan qaqqasalee isin haa badhaasuu rabbiin koo rahmeeni jaalalaan jiraadhaa gammadaa waliinii bifa walalootiin waa xiqqoo dubbadha dogongora jirus dhiifama gaafadha warri janjanaadhaa dhiiraaf dubartiini meena dhaggeeffadhu narraan hifatini jaalala haraamiin kan bade kalqiini isin warri dhiiraa maaliif hin teeysanii qalbii shamarranii hedduu taphattanii guyyaan cinqiin cimee gaafa rakkoosanii fuuldure rabbiitti maal deebiin keessanii jaalala sobaatiin hedduu dararanii bareedduu kooqashti jechuudhaan jeeqanii akkas jechuun sammuu dhiphisanii isaan amansiisuuf waan hedduu xaaranii harkatti galfatee amma gaafi'atee hin jedhaan bareedduu maal qabagaa amma rifeensa kee qullaa yooniif na ergite jaalala sobaatiin kinoo gaagalate amma miskiintittiin buuteetti ergite rabbiin na haa ganuu yoon ka'ee si jane ani sin amanaa maaliif nan amanne jedhaan qaama qullaa maanatti ergine jedhaan abbaan sobaa kan xiqqoon kaaffanne asittin dhaabbatu kana qofa seetu hin jedhaan daddaffiin maallaqan ergitu yoo deddeebi'ekedhuuf miidiyaa gubbaatti qaama kenkee qullaa boroni argitu
kayoon isaa sila kana shin hin beektu amma miskiintittiin ciqqamte rakkattu maaluma taate yaa rabbiin hin sodaattu maaluma taate yaa rabbiin hin sodaattu kaniin biyyaa bahee ani dalagetu faamilis jijjiiree ofitti jijjiiratu maalin na mudate jetteeti gungumtu maalin na mudate jetteeti gungumtu yoo ergitee ergii maaliifi gungumtaa si himeetiin jira boru ni gaabbita si himeetiin jira boru ni gaabbita amata tokkoof lama oguu irraa naate waan tahee haa ta'uu jettee itti dhiifte sanbooda viidiyoon ishii gadi baate yeroonii fi arguu meeqa dhukkubsate kororoksii dhuguu meeqa yeroonii fi arguu meeqatu maraate kororoksii dhuguu meeqa dhukkubsate kana hunda argaa gooftichi guddate kana hunda argaa gooftichi guddate ishii keessaa baatee ishuma deebitee dubartiin haadhatee dubartiin ilmootee dubartiin jaartitee ishiin obboleettii maaliif dhagettee badiitti dalayteen faamiliin rakkettee waan takka dalaguuf adeemaa hubataa boru ilmoo teessan waan kenatti eeggataa goma facaastanii itaatan gurrataa yoomuma maallaqaan bitamanii tarii fakkeenya fudhadhu abboo dhiira durii dubartiin muslimaa magaalaa dheenaanii yahudaan hijaabaa irraa ol fuunaanii gurbaan muslimaa tokko ilaalee agarraanii callisuu hin qabu jedhee murteesseeni isaanii wallolee lubbuu wareegnaanii dhiira akkanaa ture bara warri durii warri ammaa kuni ajaa'ibaa barii diinitu irraa fagoodha moo isaanitu diin irraa fagoo an hin beene tarii nurraa haa jijjiiroo waahidul qahaarii karaa seenaa tanaa mee achi deebi'uu ergamaan rabbii hoo waan tana dhagahuu laaffiseetti ilaalee akkasitti dhiise wallaahi itti dhiisne taanii walloluuf waraana qopheesse. In jedheen munaafiqni tokko har'a itti dhiisi ni dogongoranii jedheen itti dhiisi ni dogongoranii jedheen itti dhiisi. Habiibni jedheen uummata wasakaa hedduu ajooftanii biyya korraa bahaa amma daddaffiini guyyaan san bahanii shaamitti geelanii dhibdeen qabamanii achitti dhumanii ati ergamuudhaan nurraa kaate sharrii nuti si daalannaa kan dhiiraaf shamarrii bidaa kee haa bahan ahliin kiyya marrii warri shamarranii gurra at naqqaba ammumaan ol ka'aa dafaa of qaqqaba warri shamarranii dhawwadamin waan shari'aan faallaa dhiisaan dalagina bakka zanzanaatti garaa hin laafina har'a of dhibdanii boru hin booyina rabbiin naman dhiisu dilii dalagnaani ammoo araaramaa toobaa deebinaani waa oolaniin bulan ajalli dhufnaani har'aaf boru jechuu edoon taane ammumaan deebihaa yakka dalagnaani har'aaf boru jechuu edoon taane ammumaan deebihaa yakka dalagnaani zulmiitu baay'atee kanaafin hiraaraa akkuma hamaan jiru warri gaariin jira dhiifama naa godhaa obbolaa akiraa warra wal jaalatu fagaate gargarii rakkoo jireenyaatiin addaan bahan tarii wal argaa dhiheetti yaa rabbi yaa baarii oromtitti walloo ani mu'ammaarii barattuu madrasaa sheek adam tuulaa tanii taatee barii dhiifama naa godhaa kan dhiiraaf shamarrii dhiifama naa godhaa kan dhiiraaf shamarrii kanarran dheeressu asittiin dhaabbadha dogongora jirus dhiifaman gaafadha hunduma keessanii hedduun sin jaalladha.